ustaazonni tokko tokko ustaazonni tokko tokko karaa raayyaa miidiyaatiin qaxaraman nu jalaan baatan raayyaa miidiyaa haaraa maqaa ustaazatiin ramadamee social media kanarratti qabsoo Oromoo afaan faajjessuudhaaf ajandaa jijjiiruudhaaf qabaa nagadhiisaa akka waan akti Iraan qaxaratanitti afaan Oromootiin asirraa kan waan isaan jedhan namni takkalleen hin beeyne Oromoo malee qabaa nagadhiisaa jedhanis deebiini deebisnaafi isinitti naqaanee jirra. Nun sobdan kana booda nama akka keenyatu jira. Raayyaan miidiyaan maqaa ustaazotaatiin naqabaa nagadhiisaa asirraa jettan adabadhaa isinin jechuuf likki keessan isinitti himuuf dhufne jechuudha. Isin sheer godha waliin gaame sheer godha. Arra dubbii ajaa'ibaati. Raayyaa miidiyaa haaraa maqaa ustaazotaatiin gad dhufan kana saaxilla jechuudha. In saaxilla jechuudha. Qajeelatti adamneetini Oromoon beekuu qaba. Oromooni nama karaa amantiitiin biltsiginnaan raayyaa miidiyaa gootee nutti ergitu ajandaa qabsoo Oromoo jijjiiruudhaaf qabsoo uummata Oromoo dhugaa uummata Oromoo ukkaamsuudhaaf ajandaa yeroo isaan nu godhanii asirra oofan nuti walitti hin dhiifnu jechuudha duuba. Nuti walitti hin dhiifnu rabbi malee nama hin sodaannu jechuudha. Raayyaa miidiyaa haaraa hundeeffame arra qajeela DP keessa deemnee irraa dubbannaa jechuudha. Sodaata akka malee isin akkuma beekamu sheer gochuudha waliin gaa. Akkasuma dhimma ijoollee teenya biyya Arabaa miskiinota wal fixaa jirtu hanga dandeenyuun itti waywaanna jechuudha. Hanga dandeenyuun ijoollee miskiinaa wal fixaa jirtu gochaa suukanneessaa walirratti hojjechaa jirtu itti waywaannee kadhannaa jechuudha jara keenya. Obsine yeroo adda addaatti illee karaa TikTokitiin karaa Facebookitiin yeroo adda addaatti yeroo dheeraadhaaf yeroo burjaajii yeroo agartee lolli akkanaa ka'u irraa dubbachaa turuun keenya ni yaadatama jechuudha. Amma immoo baasa baafte kan durii irraa adda jechuudha. Kanallee ni dubbannaa isin gaasheer gochuudhaan waliin nugaa jechuudha. Daqiiqaa muraasa raayyaa miidiyaa hundeeffame maqaa ustaazotaatiin qabaa nagadhiisaa ustaaza tokko warra maqaa ustaazatiin deemu dadhabne jechuudha dhugaa rabbi. Likki timnee maal akka ta'an likki timneeti Oromoon beekuu qaba. Raayyaa miidiyaa biltsiginnaan qaxarte kana maal akka ta'an beekuun barbaachisaadha beektu. Beekuun barbaachisaadha. Wal eeyna jechuudha isin sheer gochuudhaan waliin ga'a hangasiifu. Raayyaa miidiyaa maqaa ustaazaa qabatee wafil Iraaniyyuuna wafil agartee Ameerikiyyuuna wafil adeeroo sirra naqaane nuti warra siyaasaa nyaate agartee sobuu hin dandeessu duuba. Sobdee maqaa ustaazatiin maqaa amantiitiin qabsoo Oromoo ukkaamsuu hin dandeessu. Ergama fudhattee jechuudha. Akkati ergama fudhattee immoo takkaan tarreessine sitti himna jechuudha. Akkati ergama fudhattee dhugaa Oromoo afaan qabuudhaaf yeroo Abba Jaawarii fi qabsoon Oromoo itti muddaa jirtu kanatti mootummaa of sabbaree atiin ammoo ergama fudhattee ajandaa jijjiiruudhaaf akkati dhuftee ibsuu qabna duuba nuti ilaalla. Ibsuu qabna. Isin sheer nu godha. Wafil Ameerikiyyuuna وما أدراك وفي الأمريكيون وما أدراك وفي الإيرانيون أو سنكاني يا ديرو سنكاني دام سجبابا دبر فدا جلكابا رايا ميديا راكاني جيشو رايا ميديا نموني مكا أستاذتين biyya keessaa qabaa nagadhiisaa lola Iraanii fi Israa'el jidduu deemaa jiru ilaalchisee qabaa nagadhiisaa 24 hour gad dhufanii irraa dubbataa jiran jechuudha. Namoonni tokko jechuudha maqaa ustaazatiin mee jalqabarraa background isaanii isinii himee akka gaarii akka isinii tolutti lafa sanii kaa'a jechuudha. Tokkoffaa hordoftoota koo kabajamoo baga nagayaan dhuftanii dhiifama. Assalaamu alaykum salaamta isinirraa fanne jechuudha. Xiqqoo haguma dhuftanii jechumaa fi baga jiraattan. Dhiheenya kana erga lolli Iraan jalqabee
Iraan fi Israa'el jidduutti lolli jalqabee konfliktiin uumamte ustaazota tokko keessattuu ustaaz Homaa Adraaka dhugaa rabbii dubbanna maqaa isaa dhooyine dubbanna jechuudha. Ustaaz Abu Musa'ab nami jedhamu Homaa Adraakan beekamu naqabaa nagadhiisaa وفي الأمريكيون وفي الإيرانيون ودو أول مارداتي ماري سعادك دمي أفر حاسا جراجو أرجع جراجو سي أرجع جراجو كارتونا ولي كبتياتي ولي ندمتوس إفجال أوفتوسي نوتي ورا كأننا كنا دوبا لكلكي سنتي مناجت دوبا ورا مكا أستاذتين دلدلتن ورا yeroo rakkoon hawaasa isaanii harkaa qabdu dhufanii lubbuu mootummaa sodarraa kan ka'e sarara barruu takkan barreessine yeroo islaamni Itoophiyaa hawaasni muslimni Itoophiyaa rakkatu masjidi irraa gubatu yeroo olomaa ajjeefamu ka dhufanii takkaan dubbanne sarara tokkoon katabne sodaatota goda keessatti galtanii jiraachaa turtan ardawwan sababa isaan gad dhufanii haasaa jiraniif naqabaa nagadhiisaa akka aktiivistii Iraan tokkotti akka dubbii himaa Iraanitti bara afaan Oromoo irraa ta'e malee bar rakkatanii bar asoo sila Arabiffaan hoofanii bar asoo Arabiffaan oofe sila at least is better wayyaadha garuu rakkoon isaa afaan Oromootiin numatti himaa jiraachuu wanti inni haasa'u sun Oromoo qofa keessa naannaa malee gara biraan deemu jechuudha. Isinii gala. Namni kuni nama akkam. Keessattuu ustaazonni keenya kan baale kuni ustaazota akkam. Abu Musaabii kanaan hangafee jechuudha. Yaa Oromootiyyaa dura waan sabarraa kaaname waan sabarraa kaanaf duuba deebine. Abu Musaafaani gaafa ummanni madda walaabu Soomaaleen qabeenya isaanii barbadeessitee lubbuu namaa galaafattee ummata irraa buqqaaste itti waywaachaa turre yaa ustaazota keenya hawaasni kun isin malee hin qabu isinis hawaasa kana keessaa baatan hawaasa kana malee hin qabdani ummanni kun rakkachaa jira sagalee keessan barbaada sagalee tahaafi jenne kadhachaa turre jechuudha ummata keenya kan baale karriiraa kan yeroo dheeraadhaa fi mootummaan buqqaasuudhaa fi haqa isaanii sarbee burjaajessaa jiru shororkeessaa jiru itti iyyachaa turre jechuudha. Yaa ustaazota keenya ummanni kun ummata gartee sagalee barbaadu isin ammoo hawaasa kana keessaa baatanii dhageettii qabdan kanaan hawaasa kana cinaa dhaabbadhaa hawaasa kanaaf sagalee tahaa mee dhugaa agartee dhugaa hawaasa kana mootummaa garagalchinan jenne hin beeyna isin mootummaa deeggartan isin durgootu isinii kaffalamee waan mootummaan jaalatu malee waan biraa hin gootan haa ta'u ummanni kunis haqa isaanii osoo seera hin cabsin seera biyyattiirra dhaabbatee falmachaa jira ummata riraa kan 20 oliin qabeenya isaaniirraa buqqaafamu facaafamu deemu kanaaf sagalee taa isinitti iyyachaa jiranii jennee dadhabne jechuudha waggaa lama kadhataa turre jechuudha takkaa gaafa takka sarara lama waa'ee hawaasa riraa waa'ee hawaasa madda walaabu walumaa galatti rakkoo hawaasa keenya kan baale fakkeenya fi Abu Musa'ab ustaaz Abu Musa'ab nami jedhamu kun keessattuu erga biyya galee takka sarara tokkoon katabne jechuudha. Abu Musa'ab jechuun dur nama gartee rakkoo hawaasaa dubbatuun beekamu haga tokko rakkoo hawaasaa ni dubbata gaafa Saudi Arabiyaa keessa jiru sodaa takkaan maletti mootummaa rakkoo mootummaan uummata irraan gahaa jiru rakkoo hawaasaa dubbachaa ture jechuudha. Erga biyya galee ammoo rakkoo hawaasaa gurra irraa cufatee ignore godhee ta'aa ture mirga isaati haa ta'u hawaasni Oromoo ammoo akka agartee nama ustaazota agartee hawaasa kana keessaa bahetti isa qofa osoo hin taane ustaazota keenya hundaa itti iyyachaa turan jechuudha takkaa sagalee hin taaneef takkaa sarara tokko katabee rakkoo hawaasaa hin dubbanne takkaa deemee riira deemee hawaasa kana hin dubbisne cal jedhee afaan qabatee ta'aa ture jechuudha maaliif duuba wanni inni ta'aa turee fi raayyaa miidiyaadha jechuudha ustaaz Abu Musa'ab jechuun raayyaa miidiyaadha jechuudha anaatu isinitti hima raayyaa miidiyaa mootummaan hundeesse keessaa tokko ustaaz Abu Musa'abii jechuudha
maaliif kana jedhe yeroo rakkoo ummataa callisuun isaa mootummaa kiyya kana qadare inqeequu lakka mootummaa kiyya tunaa caala rakkoo ummataa kan jedhu callisee jechuu yeroo adda addatti gaafatti jennu jechuu gaafa masjidni muslimaa gubatu mootummaa keenyarra dhiibbaan dhufa yookiin ammoo mootummaa irratti agartee rakkoo kana irkisuudha kan jedhu afaan qabatanii taa'aa turan jechuu taa'aa ture jechuu inni fakkeenya ani sumarra dubbachaa jira maaliif isatu amma naqaba nagadhiisa wafil iraaniyuuna iraaniin akkana taate nu akkana goona maarreedha xiyyaara haganaa buusne nu maarreedha iraan nu akkana goone halkaniif guyyaa isa dalagaa jira jechuu isatu agartee gabbayee dubbachaa jira jechuu isaaf deebisu jira jechuu takka gaafa masjidni 20 30 40 gubatu naannoo Amaararraa jalqabee haga naannoo Oromiyaatti kaleessaan gad dheengadda ji'a tokko dura masjidi gubachuu san hundinuu ni yaadanna jechuudha takka isaa sarara tokko waa'ee amantaa muslimaa waa'ee rakkoo hawaasa muslima Itoophiyaa isaa takka katabu isaa sarara lama barreessu Facebookii isaa irratti yoo argitan ragaa fidaati na kijibsiisa jechuudha ragaa fidaati na kijibsiisa duuba nama hawaasa rakkoo hawaasa isaa takkaa hin dubbachuu sodaatee hawaasa isaa jalaa dhokate nama rakkoo hawaasa muslimaa Itoophiyaa keessatti ta'aa ture takkaa irraan dubbatin sodaatee afaan qabatee ta'aa ture arda yeroo inni aktiivistii Iraan ta'ee maa'ela 6,000 biyya jirtu biyya dandeettiidhaan gamaa gamana teessee ibidda walitti darbitu inni iyyuu hidda mormaa baasee halkanii fi guyyaa iyyuu baay'ee tokko nama ajaa'ibsiisaa jechuudha maaliif kana jedhe maaliif rakkoo hawaasa muslimaa dubbachuu hawaasa muslimaa Itoophiyaa dubbachuu dhabe rakkoo hawaasa Iraan lola hawaasa Iraan irraa halkanii fi guyyaa dubbata muslima kanatu gargariidha muslim Itoophiyaa kuni rakkoon isaa yoo dubbatame ni saalfatama itti qaanfatanii nama adabaa maaliif rakkoo dura kan dursu rakkoo muslima Itoophiyaati maaliif gadi ba'ee irraan dubbanne rakkoo muslima Itoophiyaa kan haqa irraa qabu rakkoo muslima Itoophiyaati dura rakkoo muslima Itoophiyaa maaliif irraan dubbanne ummata keessaa ba'e kan buqqaafamuudhaa fi mootummaan shororkeessaa jiru hawaasa Baalee Riraa maaliif gabbahee irraan dubbanne ka haqa irraa qabu why because inni raayyaa miidiyaadha jechuudha Abu Musaabi Ustaaz Abu Musaab nami jedhamu kuni raayyaa miidiyaa mootummaan hundeesse ta'uusaa ofirratti mirkaneessee jechuudha ofirratti mirkaneesse nama hawaasa isaati sagalee ta'uu sodaatee hudduu boolla keessa kaa'ee taa'u ka hawaasni waggaa lamaa olitti iyyachaa ture takka barruu 2-3 hawaasa kanaaf sagalee hin ta'in hin barreessin arda yeroo inni hidda mormaa baasee 24 hour muslima agartee Iraaniif lolu arginaa jechuudha Iraaniyuuna wahada ila Iraaniyuuna wama adraaka Iraaniyuuna akana goonee jirra bahara cufnee jirra maalii barbadeessinee jirra maarree adeeroo dubbiimaan Iraanuu akka kee kanatti bar hin dubbanne wallahi hin dubbanne akkanatti akkati dubbattu kanatti hin dubbanne jechuudha ati dhiira yoo taate dhugumatti quuqama amantii qabatta yoo taate dura ofirraa jalqabuu qabda jechuudha dura ofirraa jalqabuu qabda Abu Musaab keenya nuti rabbii malee nama sodaan yaa Abu Musaab keenya dura kan ofirraa jalqabuu qabdu hawaasa muslimaa akkasitti aanu ka keessa jirtu ka Itoophiyaa ka rakkoo yeroo daddatti masjida irraa guban olomaa'ota qalan olomaa'ota ajjeesan saniif sagalee taate eegasii booda duuba maa'ela 5,000 tarkaanfattee sagalee taataaf jechuudha sigalaam sitti himna nuti ummata sobamuu miti bar nuti ummata sobamuum kaartoonaaf jala ooftee irratti wama adraaka jechaa ooltuma deeroo kiyya irratti ilaali sigala dhugaa sitti himna jechuudha barcuma agartee barcumarraa walii kan malee dhugarraa waliin kan isin bar olomaa'onni keenya kan Baalee bar olomaa'ota nuti iyyachaa turre bar hawaasa keenya kanaaf sagalee ta'a ummata keenya kanaaf sagalee ta'a ummata kana bira dhaabbadha ummata kana sagalee ta'uun agartee waa takka rakkoo isin irratti hin fidu mootummaa isin deeggartanis wal isin hin dhabsiisu haqa isaanii seerarra dhaabbatanii falmachaa jiran qabsaa jiran gaafii gaafachaa jiran cinaa dhaabbadhaa ummata kanaaf gaachana ta'a jenne isin kadhachaa turre jechuudha but never takkaa nu dhageessanii
olomaa'ota yookiin ammoo ustaazota baalee keessaa namni tokko gabbahee waa'ee rakkoo hawaasa riraa dubbatee hin jiru. Maaliif mootummaa isaanii sodaatan? Lubbuun dubbatan. Gaaf tokko gabbahee Abu Musaab rakkoo hawaasa Muslima Itoophiyaa ka masjidi irraa gubatu takka dubbatee hin beeku. Dheengadda baatii takka dura naannawa Finfinneetti magaalaa san yaadadhu exactly. Masjida gaafa warri amantaa kaanii gubu gabbahee sarara tokko irraan barreessine jechu. Nama akkanaa kanatu maa'ela 5,000 6,000 qaxxaamuree ummata Iraaniif sagalee ta'a jechu. Kana qabaa na gadhiisa. Adeero nun sobdootiin duraftayi hawaasa kan keetiif sagalee ta'i. Duraftayi hawaasa muslimaa akkasitti dhiyaatuuf sagalee ta'i. Gaafas value ustaazummaatii fi value activismii sii kenninaa jechu. Value mu agartee activismii fi value namummaa namni kun dhugumaan dhiira akka taayee dandaafaa mootummaa keessa taa'ee haqa muslimaa falmata siin jenna laal. Akka taayee dandaa waa'ee siyaasaa mootummaa Itoophiyaa biyya san keessa taa'ee osoo falmatu hidhame akkasitti dhiira yoo taate mee ummata hawaasa keenya kan baale karriira mee sarara lama barreessi nutti agarsiis. Deemi viidiyoo waraabi jaarsolee teenya san waraabi abboo hawaasni keenya akkana keessa jira ummanni kun sagalee barbaada jedhi yoo dhiira taate yoo dhuguma dhiira taate onni amma Iraanii fi akkanatti agartee sheek gooteetiin loltu kana yoo dhiira taate yaa Abu Musaab keenya yoo dhiira taate mee deemi hawaasa riraa deemi waraabi sagalee waraabi viidiyoo irraa waraabi dhaqii hawaasni keenya kana keessa jira hawaasni kun buqqa'uu deema dhugaan isaanii haqni hawaasa kana haa argamu jedhu. Gaafas value namummaa value dhiirummaa sii kenninaa jechuudha. Abu Musaab keenya dhugaa sitti himna likki sitti himna deera. Nuni sobdu warra kaartoona sobamuu nuti kaartoona agartee girrisaaf jala oofanii sobanii miti nuti agartee bakka dhugaan jirtu dubbannee bullaa jechuudha. Dubbannees bullaa jechuudha. Rabbi malee nama takka sodaannu jechuudha. Namoota gaafa hawaasni isaan barbaadan kadhannee dadhabne arda aktiivistii Iraan ta'anii halkanii fi guyyaa dalagan jechuudha duuba laal akka Abu Musaab kun. Halkanii fi guyyaa wanni ni kana godhuuf maal ni qaxaramee jechuudha. Mootummaan irratti yaadee ajandaa ummataa ukkaamsuudhaaf dhimma hawaasaa rakkoo hawaasaa ukkaamsuudhaaf ajandaa namoota akkasaa kanaan bocanii itti kennan jechuudha. Kaartoona 1000 jala yaa'a rakkoon hawaasaa ni ukkaamfama. Isaan maal godhan? Ajandaa uumanii garasitti akka oofan taasisan jechuudha. Amma Abu Musaab jechuun raayyaa miidiyaa jechuudha. Raayyaa miidiyaa kan hundeeffame kan dhugaa saba Oromoo afaan qabuudhaa fi mootummaan akka girrisaan jala deemuuf hundeesse ta'uusaa mirkaneeffannee jirra jechuudha. Isin warri kaartooni tokkolleen hin beektan amma isin hin galu isin amma. Kaartoona jala yaatanii ustaaza keenya ati goota keenya mee amma Iraanii halkanii fi guyyaa afaan Oromootiin falmuun goota maal taasisa nama? Mee isin gaafadhame. Ati goota gaafa jedhamte bar dhiira gaafa jedhamte saba keetii sagalee taate bakka sit dhiite hadhooftus duutus bulta jechuudha adeero. Iraan sin beeku afaan Oromoo hin beeku at least afaan Arabaatiif maaliif hin haasofne maal goota lafa balleessa adeero. Afaan Arabaatiif maan haasofne sin jedhaan. Wanni ati haasoftu bar waanuma nuti namni hundinuu smartphone harkaa qaba adeero Abu Musaab keenya namni hundinuu smartphone harkaa qaba waan amma happin ta'e live argaa jirra live argaa jirra adeero keenya. Everybody knows. Namni martinuu beeka. Ingiliishiin ka read godhuu danda'u, ka afaan Arabaatiin read godhuu danda'u, ka viidiyoo daawwachuu danda'u. Hundi keenya smartphone harkaa qaba ummanni Oromoo namni afaan Oromootiin itti himtu hin jiru jechuudha. Sigalaami. Maal seeta? Ati amma ifaajan tante bara ati akka amma ifaajee bombii dalagaa jirtu. Afaan Oromootiin haasa'uun suni baay'ee tokko agartee simiidha jechuudha adeeroo kee garana nyaatte wallahi hedduu takka waan bu'aa hin qabne kasan daranii ammoo kaartoonota hordofan ustaazonni keenya ustaaza ibaluun agartee goota
Yoo goota ta'e uummata Oromooti yaa sagalee haa ta'u. Yoo goota dhugumaan goota taate. Mee rakkoo hawaasa keenya kan Baalee Riraa uummata facaafamaa jiru irraa dubbadhu mee dhiiraati. Ati dhiiraa mee sarara lama katabmeeti. Viidiyoo gabaabduu daqiiqaa 5 deemi Rira deemiti. Rira deemi waraabi. Uummanni keenya kana keessa jira faca'uu deema jedhi mee ati dhiiraa waraabi gaafas nutti agarsiisi mee musaaf keenya. Immoo maadraaka. Mee waraabi sin jedhee bar. Dhiiraan caalaa uummata santu sitti aana bar. Dhiiraan uummanni ibidda gurguddaa qaba wal barbadeessaa jira. Dhiira akka dhiiratti wal lolaa jira. Sagalee kee hin barbaadu. Sagalee kee hin barbaadu. Akka nama amantaa tokko waliin qabutti wanni godhamuu qabu ni jira. Sigala. Garuu wanni ati hidda baastee akkasitti halkanii fi guyyaa irratti iyyisiisu hin jiru adeero. Dura laal yoo ajandaan ta'in, yoo ati raayyaa miidiyaan ta'in, yoo qaxaramtee durgoodhaan afaanis darbanii dalagaa hin jiraatin, wanni si iyyisiisu halkanii fi guyyaa kan Iiraan uummata keetirra si aantee halkanii fi guyyaa si iyyisiisu inuma hin jirre bar. Inuma hin jirre. Nun sobdu duuba. Nun sobdu. Bari hin dadhabnee bar halkanii guyyaa ati baatee iyyuu kanatu bari. Akka baakiraawundii kan kee uummataaf ibsinu kaartoonni gariin tokko yoo dhagaye atliis kan jedhu warri si jala gartee girrisu kuni akka beekaniif dhugarra dhaabbannee abbaan fedhe haa fudhatu abbaan fedhe haa dhiisu nama akkam akka taate luyna nama saba isaa osoo dhiigaa jiru osoo faca'aa jiru ignoor godhee callisee afaan irraa qabatee Arda Iran maa'ila kuma shan jirtuuf sagalee taa 24 hour. This is not gonna work. Nu biratiin dalagu nu binnu magaalaa akkana kan. Trash rakiisha akkana kan binnu nuti. Adeeroo kiyya nu sobdu. Nu sobdu siin jedheer. Hawaasa keenya ka madda walaabu gaafa nuti maallaqa walii qabaa fi turre dheengadda. Ustaazotuma kanaa barka maallaqa walii qabee rakkoo hawaasa madda walaabu kan Soomaaliin rasaasan irraa buqqifte qabeenya irraa barbadeessite lubbuu namaa balleessite. Rakkoo hongee madda walaabu jedhanii rakkoo madda walaabu illee hin jenne gammoojjii Baalee hongee gammoojjii gargaarsa hongee gammoojjii Baaleetiif mee walitti haa qabnu jedhanii bari akaawuntii bananii maallaqa namni hedduun achirra galchaa ture bara. Ustaaz Ali nuti maqaa keessan illee tu ina nuti we don't care me. Ustaaz Ali irratti maallaqi hedduun galaa ture. Maallaqni sun laal tokkoffaa ummata qawweedhaan barbadeessanii qabeenya irraa gubanii ummata madda walaabu irraa kaasan qabeenya jiruuf jireenya isaan irraa buqqaasan Soomaaleen buqqifte hongee jedhanii maqaatti moggaasan jechuudha. Hongee jedheen jechuudha. Eegasii booda maqaa hongeetiin walitti qabee maallaqni sun hanga irratti ummata madda walaabuuf hin geenye jechuudha. Achumaan shikeef cal natin hin jiru. Achumaan callisiisan jechuudha. Uummanni hedduun maallaqa achirra buusaa ture jechuudha. Odeeffannoo ni qabna jechuudha. Maallaqni sun ummata madda walaabuutiif hin dhayne jechuudha. Eessa akka bu'e? Jaartii Haji Kamaan miila bakar waaree ta'e jechuudha. Si galami. Nuti kasiin jechaa jirru dura dursoo kan Iiraan caalaa sitti aanu ummata Riraa ummata Baalee takka kani muslimni Iiraan caalaa kasitti aanu kaaka sirraa qabu muslima Itiyoophiyaa kan kaleessa manarraa masjida irraa gubaa turan santu sitti aana deero. Dhiira yoo taate Saad Ali thank you tourism Saad Ali maallaqa madda walaabu maallaqa gargaarsa madda walaabu walitti qabee achumaan dhaba godhee jechuudha. Hanga irratti jechuudha. Hanga irra namni kuma qabu hin jiru. Mee ati dhiira yoo raayyaa miidiyaan ta'in yoo sodaa mootummaa keessanii hin qabaatin hawaasa muslimaa ka Itoophiyaatiif sagalee ta'i sarara lama barreessi. Sarara lama waa'ee muslima Itoophiyaa barreessi. Ka Iiraan dhiis fagoo sirraa jira. Dhiis kanaaf hin rakkatin homaan rakkatin kanaaf. Yoo dhiira taate hawaasa keenya kan faca'aa jiru kan Riraatii fi sarara lama barreessisiin jechaa jirra bar. Yoo dhiira taate
dhiira yoo taate yoo raayyaa miidiyaan ta'in yoo durgoon akkana sin iyyisiif yoo ajandaa qabsoo Oromoo jijjiiruudhaaf akkanatti bilchiginnaa si kan iyyisiifne taate dhugumati goota rakkoo Oromoo ka waggaa lamaa ol hawaasni kun sagalee nuu ta'e jedhee isinitti iyyaa ture tokko tokkoon keessan mee kataba dhuguma dhiira isin mee tokko tokkoon keessan mee hawaasni hiriira akkana miidhamaa jira faca'uuf deema 20 olii daata nu qabnu ummanni kun sagalee barbaada mootummaan ummata kana waliin mari'ate rakkoo ummata kana haa furu jedhime dhiirati ati dhiira mee Abu Musaab keenya mee waa'ee ummata Iraan tidis Iraan uf dandeessee akka dhiira lolaa jirti yar don't worry about Iraan وفي الإيرانيون وفي الأمريكيون وفي الإسرائيليون نتكنا قوني جرا يا رب مسائل كنا قوني قال كنا أول ما نكنا ترى يعني who cares do we care ما نفيدنا أرجع جرا we follow وردو فاجرا وانا الدنيا نتولين جرتو ديف ديفان رموتي ندمتا رقوم الإيراتين ركو أمتها دبر رقوم الإيراتين ركو أمتها دبر wanni akkana numbitnu wanni akkanaatu numbitnu agartee kaartoona of jala ooftu itti kijibi malee anati isiniif hima wallahi har'a waan akkanaa quba qaba ani ati dubbii himaa kamiidha dubbii himaan Iraanoo akkanatti bare miidiyaa irra baheen dubbatu bara yeroo waan dubbatuuf kam dhiisu beeka bara nuti kanu aarsite anaan ka arda dhugaa rabbii kan na aarse asoo duraan inni aga hawaasa kana sagalee tahaa ture hawaasa muslimaati cichee akkarra dubbatu kana dubbachaa ture hawaasa muslima Itoophiyaati falmaafi ture sagalee tahaafi ture arra silaarraan dubbadhu ittiin boona malee Abu Musaab jechuudha garuu kasibira jiru dhiistee gaafatin agartee achitti waan biraa haasa'uudhaaf yaalii gootu nuti dhugaa likki sitti himna duuba maal akka taate waan si beeynu maal akka taate waan si beeynu gingilchaan nama xaliiluu bar kan nama qulqulleessu as jira fardi kana dirreen kanaami mee ati dhiira ammallee sinaa tuuleeti mee ati dhiira dhuguma goota yoo warri mootummaa bilchiginnaa kun sin mindeessin deemi ummata hawaasa kana viidiyoo waraabi sagalee ta'iifme hawaasa hiriiraati rakkoo hawaasa hiriiraa nama lama sadii interview godhi maanguddoota san jiraattota naannawa sanii walitti qabi irraa waraabi posti godh dhiira yoo taate gootummaa akkasii namaa kennan nuti hawaasa muslimaa kan masjid irraa gubachaa tureef sagalee ta'i akkasitti nuti dhiirummaa gootummaa namaa kennine salut siin jenna jechuudha saniin alatti kijiba rakkoo ummataa jalaa dhokatanii ignore godhanii baqatanii rakkoo hawaasa muslimaa jalaa dhokatanii maqaa ustaazatiin Iraan maayila kuma jahaa irraa si lallabuuni nonsense jechuudha what a nonsense jechuudha kuni waan agartee faayidaa takkallee hin qabne jechuudha nu biratti agartee zero dha jechuudha destroy sin goona duubnu yeroo kana carraa argannu dhugaa isinitti himna duuba nuti isini galame yeroo kana carraa argannu kijibdoota akka keessanii kana dhugaa isinitti himnaa jechuudha dhugaa warri kaartoonni hordoftanii muraati yookiin ammoo sheeritti godha likki itti himna wallahi billahi nuti nama haqaa qofa ka waliin deemnu abbaa fedhi maan taane olumaa jinni maarree whatever qeessi hayyuu maarree hojii isaatiin kan madaalu nuti malee nama rakkoo hawaasaa irraa gurra cufatee rakkoo biyya biraa maa'ila 8,000 tarkaanfatee na haasa'u kun goota kiyyaa miti hayyuu kiyyaa miti ustaaza kiyyaa miti is nothing na biratti kun nothing jechuudha na biratti dhiira yoo taate akka ulamaa tarargee faa yeroo rakkoon hawaasaa qunnamu hawaasni ati keessaa baate yeroo rakkoo mudatu sagalee ta'eef akka dhiiratti mootummaallee deeggara mataa ol qabatanii hawaasa isaanii boonsan jechuudha ulamaa jechuun akkana jechuudha yeroo rakkoon hawaasa muslimaa biyya san keessatti uumamu gadi baane akka dhiiratti irraa dubbatan jechuudha eenyudha ustaazonni ulamaa'onni ummata keenya kan argee jechuudha kanaaf kabajna jechuudha kanaaf jaalanna jechuudha garaagarummaan keessanii fi garaagarummaan ummata ulamaa'ota argee kana jechuudha
isin ummata luyna sodaattu gaafa mootummaa hojjettan mootummaa keessan sodaaf jecha mataa qaqqabattan ishii gaashee jecha rakkoo hawaasa keessanii dhoysitan jechuudha. Isin jechuudha. Nuti kanaafi dhugaa dubbannee bakka nu dhiite bullaa jechuudha. Isin galaame. Dhugaa dubbannee bakka nu dhiite bullaa jechuudha. Hayyuun ustaazni saba isaatiif hin taane. Ustaazni gammachuu fi gadda saba isaa waliin hin qoodamne isnatin na biratti. Na bira natin obboleesso. Ustaaza jechuuni saba isaa waliin kan rakkoo saba isaa waliin dhandhamu, saba isaatiif sagalee ta'u, gammachuu waliin gammadu, rakkoo waliin qoodamu jechuudha ustaaza jechuudha. Ustaazni gama mootummaa goree bilchiginnaa goree fedhii fi dantaa mootummaa malee kan rakkoo sabaa fi saba keessaa baay'een dubbanne ulaagaa kamiin na biratti kabajaa fi ustaazummaan kennamaaf. Hin kennamuuf deero. Hin kennamuuf. Na biratti natin. Kun agartee hojjettuu warra mindaan qaxaramee mootummaadhaa dalagu kaadireedhaa jechuudha. Raayyaa miidiyaa kaadiree guddaan Abu Musaab jechuudha. Adeero. Gurra si calaa'u. Isaa fi warra isa fakkaatan jechuudha. Adaanuti hin beekne kanaaf waggaa 2 guutuu kadhachaa dhaynee dadhabne wanni isaan ignoorru godhanii rakkoo hawaasa keenyaa kana sararuma tokko barreessuu dhabanii fi this is why. Kanaaf ada laala akkanitti lolama uummata Iraaniif akkanitti iyyuu laalime akkanitti iyyuu laale hidda kana baasee bar adeeroo sin naqaane nuti wanna akkanaa nun bittu nuti agartee masmaarri wanna akkanaa kun agartee don't ever try nuti wanni akkanaa kun nun bitu agartee wanni rakiishi akkanaa kun nun bitu jechuudha. Yoo dhaamsi kiyya kabooda ijoollee Saawudii irraa dubbachuu deema dhaamsi kiyya kabooda yoo dhiira taate ammas irra deebi'e dhuguma ati goota yoo taate dhuguma nama sabaaf qabsaa'u yoo taate dhuguma nama amantiidhaa fi hadoodu yoo taate dura dursoo kati godhuu qabdu maali hawaasa sirraa haqa qabu hawaasa keenya kan facaa jiru kan riraatiif sagalee ta'e barruu sarara lamaa qofa barreessi. Lammaffaa hawaasa muslimaa ka haqa sirraa qabu kan yeroo adda adda rakkoo mudattu sarara lamaan takka qofa barreessi. That's all we need from you. San qofa kan si dhiisuu danda'u. Ka'aniin si dhiisuu danda'u yoo ati kana lameen goote dhugumatti ati goota dhiira. Gaafati ammoo san dubbachuu baattee ignore goote kanumatti fuftu taate ati luyna dabeessa raayyaa miidiyaa haqaaf dubbachuu osoo hin taane durgoo keetiif qaxaramtee akka dubbachaa jirtu mirkaneeffannee jirraa jechuudha. Kanuma kana booda agartee bira geessa. Kakaanii gaa ijoollee teenya Harargee ilmaan sikkoo mandoo fi ijoollee Arsii fi ijoolleen Harargeedhaa wal fixaa jirti. Akka malee wal fixaa jirti. Gochaa suukanneessaa akka malee garaa nama nyaatu. Waan ilmi namaa walirratti hin dalayne walirratti dalagaa jirtan jechuudha. Isin uummata amantaa tokko walitti qabu, uummata qabsoo Oromoo keessatti illee qooda gurguddaa qabu, uummata waan hudduu wal fakkaatu, uummata jaalalaaf kabajaan waliin jiraachaa ture, waliin jiraachaa jiru jechuudha. Uummata fuudhee walirraa horee kabaja gurguddaa walii qabu jechuudha. Seenaan keenya tokko jechuudha. Seenaa babbareedaa walii qabnaa jechuudha. Jaarraa Abbaa Gadaa faan gaafa jeneraal Harargeerraa kaanii jeneraal Waaqoo guutuu qabsoo muuvimentii Baaletti dhaqanii iyyafatanii walitti makaman jaala qabsoo ta'uu wal amanuu wal abdatuu fi jaalala walirraa qaban irraa kan ka'e wal barbaadanii Baaletti walitti dhaqanii jaarraa Abbaa Gadaa faan waliin qabsaa'aa turanii jechuudha. Wareegama qaqqaalii waliin kaffalaa turan jechuudha. Uummanni kun uummata gargar bahuu danda'u miti. Uummata jaalalaa fi soddummaa jaalaa soddaan jaalalaa fi kabajaan walirraa fuudhee waliin jiraatu bakka kamutti wal kabaju bakka guddaa walii qabu jechuudha. Uummati Harargee fi uummati sikkoo mandoo. Wallaaltonni maqaa Harargeetiin daldaltu. Wallaaltonni maqaa Arsiitiin daldaltu. Uummata kabajamaa kana tokkollee bakka hin buutu jechuudha. Uummata kabajamaa Harargee, uummata kabajamaa Arsii,
bakka hin buutu jechuudha. Nuti wani godhuu qabnu maal wani fala ta'uu qabu. Falatti osoo hin dabrin duraan dursee gadda guddaatu nutti dhagama jechuudha. Taateen amma sooshaal miidiyaa irra deemaa jirtu albeedhaan wal diran, wal cafaqan, wal maarree wal godhan waan akkaan nama suukanneessu waan nama gaddisiisu jechuudha jara keenya. Yaa ilmaan Oromoo yoo dhuguma Rabbi sodaattan, yoo dhuguma agartee rakkoo meeqaatama dhandhamtanii barahaa Arabaa keessa qaxxaamurtanii waliin achi kan geessan taate waan akkanaa walirratti hin hojjetina. Maqaa Harargeetiin, maqaa Arsiitiin uummata kabajamaa kana walitti buusuudhaaf rakkoo hamaa waan dubbachuufillee namatti ulfaatu walirratti hin hojjetina. Wanni kun is a great shame. Akka malee waan badduudha dhiirotiyya. Rabbi biratti illee ilma namaa biratti illee waan fokkattuudha jechuudha. Akkamiin namni albeedhaan wal cafaqa namni waliin agartee horii tiksu waliin ibidda azaabaa san keessa dhaabbataa oolu keessa bulu ka gaala tiksu re'ee tiksu ka riskii waliin qojatu akkamiin wal fiixa obboleeyyantiyya akkamitti waan akkanaa walirra dalaga waay wanni akkanaa kun gaarii miti dhaabaa wanni akkanaa kun Rabbi biratti illee gaarii miti abaarsa fudhattanii dhiisaa waan akkanaa kana hin dalagina waan akkanaa kana obboleessa kee ajjeesin amantaa walii qabda oromummaa walii qabda maali si Rabbi sodaattanii gara nyaattan ilma namummaa tokkolleen isin keessa hin jiru waay akkamitti obboleessa kee billaan cafayta akkamitti torchi goota akkamitti dhiitta akkamitti afaan keessa fincaanta obboleessa kiyya akkamitti kophee nyaachifta akkamitti shahadaa gosaan qabsiifta waan qaanyiiti waan hin taane maqaa ummata hawaasa kabajamaa kanaati waan akkanan daldalina hawaasni kun hawaasa jaalalaaf kabajaa waliin jiraachaa jiru fuuldurallee waliin jiraata ummata qabsoo Oromoo keessatti Oromummaa keessatti qooda gurguddaa wareegama qaqqaalii waliin kaffale qooda leencaa qabu ummata wal jaalatu waan akkanaa kan nurraa dhaaba Rabbi sodaadhaatii nurraa dhaaba wal ajjeesuu kan dhaaba torchi wal godhuu dhaaba albeeda dhiiga walirraa wal cafaquun kun gaarii miti wallahi gaarii miti waan hedduu takka nama gaddisiisu isini galaami gara falatti yoo dabre an akka dhuunfaa kiyyatti wanni godhuu qabnu ijoolleen teenya aktiivistoonni Arsii ilmaan Sikkoo Mandoo ijoolleen teenya Harargeedhaa waan dandeessaniin godhuu qabnu wanni nu godhuu qabnu maaliin gara tokkummatti balaaleffachuu nu hundinuu kan Sikkoo Mandoos ka gara maqaa Arsiitiin daldalu balaaleffachuu kan gara Harargeetiin maqaa Harargeetiin daldalu ijoolleen teenya tan aktiivistoonni miidiyaa irra jirtan balaaleffachuu nuti hawaasa tokko Harargee bakka hin bu'u Arsii Sikkoo Mandoo bakka hin bu'u nuti Oromoodhaa kun ijoollee wallaaltota hattuudha yoo dadhabne jechuudha gorsa keenya fudhatanii yoo fudhachuu didan gorsinee yoo fudhachuu didan falli nu goonu harka wal qabannee ijoolleen sammuu qabdan ka waan gaggaarii yaaddan ka tokkummaa jaalattan kan Oromummaa ittiin boontan kan amantaa keessan hordoftan wanni akkanaa kun yakka Rabbi biratti illee ta'uu beeytan hubattan tokko taanee walitti dhufnee waan kana irratti duula geggeessuun afaan tokkoon gama hundaarraa balaaleffachuu nu bakka nu bu'u Arsiin hin erganne Harargeen hin erganne ufii isaaniitii faayidaa dhuunfaa isaaniitiif beekamtiidhaaf whatever it is wal cafaqaa jiran malee saba tokkollee gara bakka hin bu'an garuu wanni isaan dalagaa jiran kun waan fokkattu waan hedduu takka garaa nama nyaatu jechuudha waan hedduu takka nama gaddisiisu jechuudha wanni kun hatattamaan dhaabbachuu qaba wal ajjeesuu wal rakkisuu wal dararuun isin hundi keessanuu rakkoo meeqaatama dhandhamtanii biyya san geessan erga achi geessan ammoo namni rakkoo meeqa dhandhame rakkoo biraa akkamitti walirratti dalaga waay haaw wanni akkanaa kun dhaabbachuu qaba tokko taanee balaaleffachuu qabna ijoollee teenya tan albeen diddiramte gama hundaa irraa ka cafaqamte kan dhiigi dhangala'e hedduu takka we are sorry dhiifama Rabbi agartee isin haa baraaru wanni godhuu dandeenyu hin jiru Rabbi isin haa tiksu madaa teessan Rabbi isin haa fayyisu waan haphin ta'eef hedduu takka gaddi nutti dhagama jechuudha wanni kun akka nutti hin deebine hundi keenya balaaleffannee gama hundaa ofirraa dhaabuu danda'uu qabna isiniin jedha
sheer godhaati waliin gahaa aktivistoota Harargee, aktivistoota Arsii Koomandoo waan kana jiddu galeessa taanee akka konfliktii yookiin ammoo wanni kun gara hawaasatiin dabarre dhaabuu balaaleffachuu danda'uu qabna isiniin jedha. waliin turuu keessaniif ulfaadha. Aktivistii Iraan biraanis nu gahaa. Aktivistoota Iraan